maal jechuu barbaadeedhaan? Waan biyya Jibuutiitti gadhiifame, biyya Sudaanitti namni mana hidhaa jiru gadhiifame duwwaa dhaabne. Waan nuti bushinu keessatti immoo seeraan ala namni akka hidhamu barbaadu. Seeraan ala namaa hidhuudhaan haqa fiduu hin dandeenye, dhugaa fiduu hin dandeenye, hawaasa keessatti jijjiirama fiduu hin dandeenye. Nama seera darbe immoo seeraan akka inni gaafatamu godhu dirqama mootummaati. Waan ta'eef ani dhimma kana ilaalle ammas bakka dhumnetti bakka mootummaan naannoo Oromiyaa hin hubannee fi hin argine jira taanaan odeeffannoo isaa nuufaa dhufuuti. Kana guutummaatti akka nuti ilaallu waadaa isinii galuun barbaada. Haa ta'uutii immoo garuu mootummaan naannoo Oromiyaa hojii guddaa naannoo kanarratti akka inni hojjechaa ture dagatamuun irra hin jiraatu jedheetanii kanan yaada. Akka bulchiinsa gaarii waliin wal qabate wanti isin kaastan godina baalee duwwaa kan ta'in Oromiyaa guutuutu rakkoo guddaa kana qabu. Wanti isin kaastan sirrii miilli keenya lafa bannoo miilla godhatee qaamni keenya lafa hin qabanne malee gandoonni Oromiyaa rakkoo guddaa qabu. Aanonni Oromiyaa baalee duwwaa rakkoo guddaa qabu harlee. Godina hunda yoo ta'uu baate, magaala hunda yoo ta'uu baate, godinoonni keenyas, magaalonni keenyas rakkoo qabu. Rakkoo misoomaa isin kaastan kana maaliif hojjechuu dhabe? Eessa baaneeti? Nagada maaliiti kan nuti nagadaa turre? Erga biyya bushina ta'e. Iddoo nuti baane hin beeku. Isinis nuu beektu jenneetu rakkoo misoomaa hin jiraa jennee ifa kan isinitti himaa jiru. Maaliif? Humna keenya guutuudhaan, qalbii keenya guutuudhaan misooma keessan turre waan ta'eef nuti. Iddoon nuti turre iddoo biraa. Gabaan nuti turre gabaa biraa keessatti kan nuti daldalaa turre. Dura ba'aa keenyaa fi hidhaa keenya, funyoo harka keenyaa fi miila keenya walitti hidhamee jiru funyoo sana ofirraa hiikurra turre nuti. Yoon gadi dhaabbannee karaa ijaarra. Yoon gadi dhaabbannee bishaan ijaarra. Bishaan ijaaruurraa dhaabbannee miti. Karaa ijaaruurraa dhaabbannee miti. Fiiguu kan dandeenye, tarkaanfachuu kan dandeenye, miilli keenyaa fi harki keenya hidhame yoo hiikame duwwaadha. Rakkanna irras borus hin rakkanne. Ani rakkoo keenya guddaadha jedhee har'a aspaaltii waan dhabneef hin duunu, mana barumsaa waan dhabneef hin duunu, yoo dhugumaan of ta'uu qabaan. Maallaqa gaafa qabaannu daandii ijaarrachuu dandeenya. Gaafa of taanee ofiif hojjechuu jalqabnu bishaan ofii baasuu dandeenya boru. Waan barbaanne ijaarrachuu dandeenya. Rakkoo guddaa dandeenya ilaala. Dhugaa dubbachuudha. Rakkoon keenya, sakaalamuu keenya, sakaalamne harka keenyaa miila keenya miti kan sakaalame, sammuun keenya iyyuu sakaalameeti kan ture. Yoo dhukkubsatan dhukkuba isa kam yaalamu? Dhukkuba isa nama ajjeesu. Dhukkuba isa nama ajjeesu dura yaalamuun barbaachisaa. Dhukkuba lubbuun hin baasne yoo ta'e turfachuu dandeenya. Madaa xiqqaa yoo ta'e baannee turuu dandeenya. Nuun ajjeesu garuu inni dhukkuba isa nu ajjeesu dafnee itoo nuun ajjeesiin dawaatti barbaannee of yaallee of fayyisuun lubbuu barbaachisaa. Nuti lubbuu keenya fayyisuu danda'u. Kanas ta'ee rakkoo guddaa qabna. Waliin dhoksinu kana. Anas haa ta'u warri na waliin hojjetan mootummaa naannoo Oromiyaa keessatti fedhii biraan qabu, hawwii biraan qabu. Uummanni kun haqni akka inni jiraatu, biyya kana keessatti walqixxummaan akka inni jiraatu, biyya kana keessatti wal amantaan jiraate, namni bilisummaa qabaate, nagaan akka inni jiraatu kan nuti barbaannu, waa biraan barbaannu. Kanaaf qabsoofne. Kanaaf qabsaa'u keenyaan immoo akka waayee akka hojjenneetti kan nu ilaalu caasuma keenya keessayyuu bulchaas ta'ee kaabinees ta'ee baay'eetu jira. Har'a bar xinnoo miila godhannee lafa qabannee dhaabbanne malee gaafa nuti dhaabbannuudhaaf baga gammaddaan nuun jedhe malee namni
Alessa bari jolleen kun walitti kan maraattee jirti, walitti qabamte maridhaa galtii kan hin jirre ilaalaa. Isinitti fakkaate gowwaan hin jiru. Gaafa hunduu kasii barbaadu, hunduu kasii kabaju, hunduu ulfina kasii kennu. Gaafati jabaatti argamte, gaafati sitti argamte. Kanaaf dhugaadha waan namni lama sadii kudhan digdama hojjenneeti waan nuti irraa arganne hundi keenya waa waliin hojjenne. Hundi wal qixa gatii yoo kaffaluu baate illee. Hundi walqixa yoo itti rakkachuu baate illee hundi keenya wal taane waan hin jenne sanaaf asirra geenye. Haa ta'uuti garuu as geenye jechuun dhume jechuu miti. As geenye jechuun hidhaa harka keenya turuuf miila keenya irra ture sanatu hiikkate jechuudha malee tarkaanfachuu jalqabne jechuu miti. Fiiguu jalqabne jechuu miti. Amma haa fiignu kan jedhu yeroo nuti jennu. Akka arbi gaafa miilli hidhamu kutachuudhaaf hin wixxifate. Hidhamuu isaa gaafa argu garuu hin dhaabu. Kutachuudhaaf wixxisu. Erga hidhamuu isaa bare booddee yoo irraa hiiktes hidhamee jira jedhe yaada waan ta'eef. Hidhamee jira yaada waan ta'eef. Hiikamuu isaatti mul'atu. Ammas akkuma kaleessaa. Hidhamni jirra nurraan hiikamne jedhee kan yaadu garuu kan irraa hiikame funyoon hidhaan baay'ee jira. Kanaaf amma kana wal tumuudhaan deebisu. Mana hidhaatti gootee wal naquudhaan hin deebisu. Gookiin akka inni baqatu godhuudhaan hin deebisu. Kana barumsaan kan deebisuu danda'u akka galuuf. Wal gorsuudhaan kan ati deebisuu dandeessu. Hin gorsine, hin barsiista, itti himta, hin agarsiifta. Kana hunda gootee yoo arguu baate waa biraadhaan arguu hin danda'u karaa irraa kan inni maqu gochuu. Kanaaf caasaan keenya naannoo irraa soo ta'e rakkoo baay'ee hin qabne ammas walqixa tarkaanfataa jiru, walqixa yaadaa jiru, walqixa deemaa jiru. Walqixa quuqamaa jirru waan ta'eef ani hojii manaa kana ammallee deebisanii isinitti kennuu barbaada. Mootummaan naannoo Oromiyaa yoo mootummaa taane karoora qabna kaayyoo qabna. Kaayyoo karoorri keenya tokkoof tokko uummata haqummaadhaan bulchuu, dhugaadhaan bulchuu, misoomaan akka inni jijjiiramu godhuudha. Waa biraan qabnu nuti waa biraan barbaadu. Kanaaf hin qabsoofne waan ta'eef. Kanaa ala namni deemu yoo jiraate hamma danda'etti mootummaan naannoo Oromiyaa caasaa isaa sirreessu. Hamma dandeenyetti bakka badiin argametti tarkaanfii sirreeffamaa fudhannee sirreessu nurra jiraata akka mootummaan. Garuu mootummaan waan kan hojjetee keessaa ba'u miti. Isinitti kan deebisa kan jedhu mootummaan naannoo Oromiyaa mootummaa keessan ijaarradhaa isinis keessa galata. Ofiif yoo jettan mootummaa isin tajaajilu, mootummaa isiniif jijjiirama fidu, mootummaa isin irratti ba'aa ta'u otoo hin ta'in, mootummaa isin saamu isin dararu otoo hin ta'in, mootummaa uummata isaaf quuqamee waan uummanni isaa jedhu dhagahee hojjetuuf akka inni ta'u komachuu, balaaleffachuu, abaaruu otoo hin ta'in, keessatti qooda fudhattanii hirmaattanii ijaarrachuunis dirqama hawaasa keenyaati, uummata keenyaati. Akkamitti ijaaramu manni keenya mootummaa? Tokko kan nu nyaatu hattuu of keessatti baannee deemuun nurra hin jiraatu. Yoo maallaqa fudhatate qilleensa irraan fudhatu, muka irraan funaannatu, akka gumaa bunaa namarraa fudhata, nama kennaaf nama fudhata.
አባስ ነው ከሐሳትን ነው ከሳ ለማከሰት ተጀቱ ለማከሰት ነው ሙሽ ሐሳትን ኩንፈዲ ሞቱ ማና ነው ኦሮሚያን ኩንፈዲ ሐዋሳ ከኛም እጂ ለማፋ ቡልቻስተይ ዋሁን ደሞ አልከንተኮት ይሁን ደንደው ኩመቹ ፊኒሞ በርባችሳል ረኮ ቡልቺስ ከኛ ገልደረጅሩ ሳናረጅሩ ሳጣው ጉዲናረጅሩ እንዲቀው እትሂ ከኒ ኩተኒ ገርጋሩ ደገሩልሞ በርባችሳል ከናፋን ጀልቀምኔ ጅራ መታራ ሚልከኛ መለዱ ኩብሰታል ወልገርጋሬ ወልታኔ ሞቱማ ኡመተከኛ አፍተው ደንደው ኡመተከኛ ተጃጅሌ ኡመተከና ጅጅራ መፊዱ ደንደው ጎኔ ሃንገገዲ ገንደ አንጋ አናት ኢጃሩዳ ወልጭና አብጀቹን በርባችሳል አመለ መታው ቀባኔ ዱግዲ ሚልከይ ወልቂጠምት ዮን ከነጅዱ አናሁን ደበለ ጀቹ ኮሚት ገንደ ሁንደቱ በዳዳ ጎዲነ ሁንደ መጋላ ሁንደቱ በዳዳ ይቹምት ጅጅረ መካፍዳ ጅራጁ ዋኑ መንኒኩም በርባዱ ዋሞቱ ማናነ ኦሮሚያ በርባዱ ገሌፊ ከልከኒ ጉያ ከንአማ አጅራን ከንጣራ አጅራን ባየቱ ጅር ሃንጉ መሰነሞ ሀቱን ከሌሳ ሀቱ በሬ አመለት ተይ ሀራስ ሰረክሱ ባየቱ ጅር ከና ኑት ሀቱ ኦፍኬስ ባኔ ደሞዳ ሀዌ ከሲንካሙ ፈዴ ከሲንካሙ ከኑት ረከታ ጅሩ ከኑት ትዱ ኩብሳታ ለማጅሩ ልቡ ከኛት ከነኔ ዋንዱ ፈ ይወዱ ፈ ጀነት ከማጅሩ ኡሙሪን ሀቶ ከዲራቱ ፍምት ኡሙሪን ሀቶታ አከኒ ዲራቱ ፍምት ሀቅኒ ኡመታ ከና ፈከዲሁ ዋንተ ወልኩመቹ ብረደበረ ከሰገለ ስራአ ከራቀበጣ አከስትኑ ተጃጅላ ከኡመታ ፈየዱ ከኡመታ ባሱ ካን ወልዲጋ ደሙንስ ኑንተው ስንትኒማ ኡመታ ባለ ልዋ ምቲ ኦሮሞ ጉቱን ከንዲበሩቀው ዋንተካ ኢጃር ዋንተካ ቡረ ለፈከይ ኢሰዲግነት ዋብራ ኢጃርው ጀነ ዲግነ ኢጃሩ ከሳምባል እቱመ ዲግነ ኢጃሩ ዋተኮቶን ኢጃሪ ሁምነ ከኛ ፍጠነ በረበራ ረኮ ከሰተፈን ካና ዋን ራጨቲን ቡቁረተኢ ኢጃረሜ ጅሩ ከነ ጭምሰተኒ አከስኒ ተኡ ደንደውት ሁበተኒ ገርጋርተኒ ሞቱማና ነው ኦሮሚያ ኢጃሩ ገንደ ኦሮሚያ አና ኦሮሚያ ኢጃሩ ጎዲነ ኦሮሚያ ኢጃሩ ድርከመ ሆንደከኛ ዮከነተ ማሊፍ ለፋኔ ሲንገ ዮከነንተውተ ማሊፍ ልጣር ማሊፍ ትጭንቀምኒ ማሊፍ ትረከን ከበጀዶን ፋከኛፊ ፋይዳዶን ፋከኛፊ ምን ካናሞ ማሊን ወጀነ ኢላፍ ኢላሜዳ ወደገሁቲ ከነቱ ጀል ዮሞቱማ ናኖ ኦሮሚያ ኡመተሳን ነገውተ ኡመነ ኩኒስ ሞቱማ ናኖ ኦሮሚያ ነገውተ አከምቶሊ ነጀቹ እንደንዳ ኢላፍ ኢላሜዳ ወሉበቹ ወንደገፈቹ ካራቲ ወልደብሱ ወልጎርፈቹላ ወጀቹ ትኑረጀራ ከሱማ ደርገገስ ከኛ ዳም ሲጣ ደርገገስ ከኝ ሁነከይ ደርገገስ ከኝ አብዲ ከ አብዲ ሀራ አብዲ እገሬ ኦሮሚያት ሁነከኝ እረከኝ ሰጭማቶ ዮከነ ጎኑ ገሩ ፋይዳ ኦሮሚያዳ ፋይዳ ኡመተከኛ ከራባሱ ደንደው ወልገርጋሬ ወለገፈኒ ወሊኖ ጀቹኒ ሞበርባችሳይ ፈከኛ አርሳ ከፈለመ ማልቱታ ማል ሁንደከኝ አሰረከኑ ካይ አርሳ ከለይሰ ቆፈቶንተ እንገደ ወጋዲ በመከ ጉቱ ከፈለመ ተሰረኑ ካይ ሁንደከኝ ወሬጋ ከፈለመ ተሰረኑ ካይ ሁንደከኝ ገሩ ወንበሩኑ ትቀም ይሮ ሁንደኑ ትአርሳ ከፈላ ቀብሳውኑ ረጅራታ ቀብሶሉ ቡ ከፈሉ ዱዋዳ ቀብሶን ሀ ጀበነከና በረከና ጃራከና ልቡ ደበርሰኒ ከኑ ቆፋቲኒ ከቀብሳ በከ ልቡ ጋምቱት ልቡ ከፈሉ ድርቀመሮት ልቡ በክ ቀመተል በከ ፈሊ ወሂቱን ጅረት ከራን ሁንዱ ካዊ ሁንዱ ጩፈሜ
lubbu kaffaluun dirqama hoo ta'e lubbu kaffaluun gaafsana barbaachisaadha. Waan hin taaneef waan xinnaa guddaas garuu lubbuu kaffalaa jiraachuun nurra hin jiraatu. Sana as barqabsoo gaggeessuun hin danda'amu. Sana as qabsaa'anii wal hubatanii tokkummaadhaan hojjetanii waan barbaadan bira ga'uun hin danda'ama. Akka hin danda'amu mul'isaa jirra, agarsiisaa jirra, argaa jirra. Kanaaf gaafa faayidaa keenya firii keenyaaf qabsoofne jennu yoo duune malee, yoo dhiigni keenya dhangala'e malee, qabsoon injifannoon aarsaa maleen argamu kan jedhamu dafqis aarsaadha. Itti xaaruun aarsaadha. Lubbuu duwwaa miti. Hin hojjetu. Bara keenya keessatti qabsoo qabsoofnu etoo lubbuun kaffaliin, etoo dhiigni dhangala'iin qabsoofnee mirga keenya kabachiifachuu akka dandeenyu baraa jirra, argaa jirra, hojjennees argaa jirra waan ta'eef kanarraa deebi'uun nurra jiraata. Ani amma booddee gammoojjiitti galillee waraanuun nurra jiraata dheeyyaadha. Wanti gammoojjiitti nu geessu jiru magaalaan nu harka jira, baadiyyaan nu harka jira. Yoo bosona barbaadne magaalaan keenya bosona keenya, baadiyyaan keenya bosona keenya. Waan xinnaafis waan guddaafis dabarsinee wallaallee kisaaraan taane walirratti fidaa aarsaadha jennee ilaalle yoo ta'e kisaaraadha kun aarsaan. Aarsaan gaafa barbaachisutti kan kaffalamu. Gaafa aarsaan barbaachisutti dafqamoo maal barbaada ilaaluu barbaachisa. Kanaaf an waan hojjenne tasgabbiidhaan laallee tasgabbiidhaan laaluu duwwaa osoo hin ta'in wal dhaggeeffannee karaa faayidaa faayidaa keenyaan ta'uu ilaalle hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Baay'ee barbaachisaadha. Nuti mootummaan naannoo waa'ee tokkummaa saba keenyaa uumuu lallabuu jalqabu maaliif? Maqaan isaa bareedaa waan ta'eef miti. Rakkoon keenya dhukkubni keenya inni guddaan isa waan ta'eef hamma dhukkuba sana hin fayyinetti, hamma uummata kana hin tokkoomsinetti taakkuu tokko fuulduratti deemuu akka hin dandeenye waan barreef tokkummaan keenya murteessaadha. Islaamas ta'e kiristaan waaqeffataas haa ta'u maal? Sabni kun dhaabbatee, ejjetee, kabaja ofitti uffachuu kan danda'u gaafa tokkummaa isaa cimsate duwwaadha. Har'as borus akkuma kan isaa irra deddeebiin isinitti baate. Dhuunfaa keessaniinis kan kabajamuu dandeessan, kan ulfin argachuu dandeenye, kan jijjiiramuu dandeenye yoo tokkummaa qabaadha. Dhimmi kun dhimma yaadamuu qabu. Waan sodaannu baay'ee qabna waan ta'eef hin kaasa kan. Waan sodaannu baay'ee qabna. Har'a dhufnee jirra. Iddoo kaleessaan jiru. Har'a wallagahuu jalqabnee jirra. Gaafa wallagahuu jalqabnu tarkaanfachuu akka dandeenyu wal argaa jirra. Argaa jirra qabatamatti. Garuu summiin nu keessa jiru hin jiran mallee. Tokkummaa Oromoo irratti balaa ta'uu kan danda'u boru hin jira. Ilaaluun nurra jiraata. Dhimma amantaa gadi qabnu ilaaluu qabna. Ilaaluun nurra jiraata. Amantaan nama kamii ulfina qabaachuu qaba, kabajamuu qaba. Namni kiristaanas haa ta'u, islaamas haa ta'u, waaqeffataas haa ta'u, kan amanatetti waaqa isaatti amanachuu qaba. Achii asoo deebiin immoo nuti akka sabaatti immoo warra ta'u. Gaafa nuti kanaan wal qooduu jalqabne diigamu. Warri kaleessa nu diigan akkasumatti ati achi borii fi ati as boriidhaan nu diigne akkasitti nu diigan. Dubbii kana dhaabbanne ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Dhaabbanne ilaaluun barbaachisaadha. Yoo akka salphaatti ilaallee qe'ee keenya keessatti, madara keenya keessatti kuni kiristaana, kuni islaama, kuni shawaadha, kuni baaleedha, kuni arsiidha. Kuni harargeedha jennee ilaaluu jalqabna taanaan gadheedha kun summiidha nuuf. Keessumaa Oromoof summiidha. Nu gidduutti waan garaagarummaa fiduu danda'u, waan garaagarummaa uumuu danda'u hundaa akka aramaatti midhaan keessa buqqisnutti of keessa buqqisuu qabnaati. Maaliif gaafa kana dagan
በል ወሪ ገሞጂ ኬሰት ቀብሳኒ ልቡሳኒ ትከፍለን በአብራም ሚቲ ሰበከናት ተኩማ ሰበከናት ሰምኒ ቁጣ አበቴ ጉደት የጀጅረ ሚያርጉ ሀወኒት እቶ ከነ ደርጊን በኬ ሰደገችታ ጅሬኛ ኬኛ ስመሌሱታ ዋንተ አን ኡመተ ኬኝ ኦሮሞ ጉቱ ኬሱማ ሞ ኡመተ ኬኝ ኡመተ ባል ኢማ አመንታ ከን ስሪት ይወላል አማንታ እንደማ ከሚ ከበጀሙ ከባ ናምኒ ቁበት ቀቡ ደረጃ ኩንጋፊ ከሰንገል ጋፊ ከሰስገሉ ቀው እርገነ ጋር ነቀ መስጊድ ሳ ደቀ ሰላተ ሳ ሁንደ ሰላተ አማንታ ሳ ገገይ ፈደ ጋር እርገ በተስካነ ደቀ አማንታ ሳ ገገይ ፈቴ ዴቤ ዋቀ ፈታ እርገ በከዲ ባፈቹ ሰገደቹ ከቡት ደቀ ሰገደቴ ዴቤ ጋር እሳ ቱቀሙ ከሙኩን ከበጀሙ የገሙ ትረጅራት ኩን ገሩ ንግዱ ትገራገሩ ማቆሙ ንረጅራት ሀረኑቲ ማሊ ኦሮሞን ሀረርጌ ወለገዴሚ ወጅራት ለፈሳሚቲ ሀረርጌ ዳፊ ሀረርጌ ዱዋ ለፍቲ ሳለፍ እንዲጅራችሁ ቀቡ ኦሮሚያ ጉቱን ከንሳት ይበል ማሊ ሉባቡር ዴሚ ወጅራት ማሊ ሸዋን ባሌ ነው ይወጅራል ለፈሳት ይመር ኦሮሚያ ነው ኦሮሞ ነው ንት ከነብይ ይዲበር አሲዩ ቡቃኔ በያራባ ከሰጥ አረብ ንስ መቴ ነው ጅራች ሳጀራ ፈረንጂኑ ንስ መቴ ነው ጅራች ሳጀራ ኡመይል ማናማ ትብርከ ከየ ከመጂ በቃታ ተይ ለሚን ከይ ኢዚ ወራሰ በተቆ ወንደው ደደብኔ ወጃቹ ደደቡ እንዲ ይመከናዋን ካሱ ፊቀም ጋፋ ወሊና ሶም ነው ገዲቴ የኛ ሶም ወልቲ ሙንገሩ ተረጅራት ኡኩምኒ ኩንዱ ከሰት ቢከላጅ ሐማ ጋፈኑ ዲጉ ዶ ጀሱን ኢላሉ ዶ ተረጅራት ካና ዶራ ኮንጅራት ወላ ቦርሲኑ ወላ ማሲስኑ ወልታይኑ ከራት ወላ ዴቪስኑ ካነታኔ ወጀን ሞቱማ ናኖ ኦሮሚያ ዋኡ መንከይ በርባድ ሁንዳ ሐማ ሁንከኛ ደንደ ሁንዳ ስምብረት አበኔ ነው ጀነ ከቆ ከቁስ እኔ ላይ የታያለው ባባ ኡመተ ተጃጅሉን ከበጃ ኡመተ አፈጀቹን ጸራ ጉዳ ኡመኒ ኩኑ ከኔ ጀኔ አማኑ ዶጋብኑ ኡመተ ሆጀናኒ ኤብዙ ቤኩ ረኮ ጌቲ መቴና ኦሶ ቤኩ ረከቴ ገርጋር ሰጋረቴ እናን ጋሩ ቤኩ እመተ ከሲሚኑን እመተ ከሲ ቦሲሱን ጫቡን ጫቡን ስላው መንጌን በከልከነት ኩንከናዋንቴ እንደንዲ ጀነት ምና ኦብሱ ስላን ቤካ ዱረጋው ሳይንደንዳ ደንታ ሉምፋ ኬኛ ጀኔ ሰደርካ ከነት ኡመን ሀጤ ሲልብ ያከራሉ ወቹን አባ ሰዋምራም ነው አባራም ጻሳኬኛ ኤርጋን ለበሱ ወርባል ኦሮሞን ኢጃረሙ ቀብሳው ጓሶንቴ አባሬ ጫብሱ ይንገይካ ሴራን ሲንጋበጁ ፍራጋር ከጁለም ዲኛ ሴራን ሲንጋበጁ ኡመታውን ኢጃብጁ ወደረኑ በጁ የሮለቆ ተወለንዳ ወንድ ጫሳን ከኛ ነው ከቡገሩ ኡመን ከኛ ዋው ተብራው እንደው ወደበ አባርሳን ሲጫርሳ አባርሲ ኦሮሞ እዝነት ምንናበት እንደርባ እንደማልሊሰንት ቱጋሩ በጁ የሮመን ዲዋይ ወጂ ዘጋሪ አካታካንካስ ባይይ ለፔን ማጫውስ ካዮ ማሊካውን ምንገኛለት
Saati dan saati sedik rabni ka berkencan tu jurum jirinya mana kini jijir jadi wang ramis. Harus kerjanya ini umpar lagane buaya buaya ni ilm umman ni kini kal mari dalam aja lah kacah jera. Rakin ni sah mubai ini sahih kamu kan jemur. Bagaimana kan? Umat umat mana itu yang rakui korak kisah? Nampi tu sendiri. Kalau tinggal kejauh, kalau ti sana abbone, nampi wajib wajib cuci indah indah utana. Umat orang mau kapsa sendiri, umat orang mau jibu kapsa jangan cuci. Wahai kabinnya abdi, lapa gurure, konamula rak kisne? Kisi kenyi buta cuke nyam terakun ni buta. Rakun ni buta, to kumansa sabah ijarah mulut terbekan. Guia guia angkada, caba nuti mulut terbe, bintin naya kau, amanda urak kada bukan gol. Kapsu kenyi ajez. Bale wante, kasih tu bekan nubat. Hormon mida mabaju dan dah kasih nubat. Bali, bati, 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 warna kerip, akata kena di sekas. Kan, akasta, akasta aja tu nendau, India mana, dari sini koran na, selepas mama impor. Hatumani, orang orang yang setibar semangat yang setia hatumani. Wan tuh pada menguasai tay, nama hati ujian tanya cungkur kara. Hatu ma ada bukan ni? Orang mohon ergi subek, ergi benda bega, mana hatu ni? Rakanna na ergi saya. Macam ni, mati kenyang sejuram. Rakanna mau ergi sah, bergerak aja cundan ni. Akan minta umat bosa. Wah mana umat apa? Ini mahu aman tak kasna? Aman dah mana kita mahu tak ada? Hatuman, akta kan negara belajarinna, kuai kapso rambat dah. Akta nama, nama taena berjurukkan. Karena, nuda mada nama teh, cahsa keisakat tau, koracu, seresu, rahiyi Allah, kenyi garuk bodoh tau injendo. Aku merubah obor mangga set, motum mangga set. Inka aneh na kimida, abah. Hatu sin kese jum sirlek kis nurra jin simper bandra jiwo kis area. Hatu buaya bucara kenun sirlek. Bakarakatet, agipacu, orsu. Nama foyi yang mana jenis cerita mudahan gorsuni, hujik esen. Gorsin dani Hindi bi mudahan, Hindar raw mudahan. Lui ekun kap jani Arya bi hujik esen. Akata kanan rakom mulacajun, tadiba lala sulisun, bayi bajisara, haga makasin kuyar genjera, anan rukum. Orang itu kan mulacajun. So orang berusaha jadi, akses berada ni iman Islam berada. Ijol ni yang kita dewi ni, hati ni lubus sungguh, gerda benda, cawu yang mau bila bencun. Karena kita baru modul mana mana saya, jalsolim dia, bodin kita, abodin aman kita, cara orang kerja ni, untuk jika nak raya ni jenis nak ada. Hamil tu, kamu komit tu, kamu abalun, aku masih dalam ayam kasar ini. Abalun, berkat kasih, akses, akses, akses boleh jadi jadi ni. Isi nama dari jenengan, wujud atau pun bukan. Amin. Ijolim bale bale bintun le orang mau bintun.
kan isin hin tolle dhaala keenyaaf hin tolu mootummaa keenyaaf hin tolu. Irra deddeebiin dubbannee jirru nuti mootiin keenya uummata keenya. Mootirraa kadhatanii mootii ofii jiraachuu hin danda'amu. Mootirraa kadhatanii turaan qabdu. Kanaaf waan bulchiisa gaarii hin laalla. Waan sirraa ol danda'u sirreessina. Isinis obsaa qabsoo waan ta'eef waliin taatanii qabsaa olaan sirreessuu keessatti gahee keessan akka taphatan asumaan dhaamsa godha barsuufani. Gaaffin lammaffaa waa'ee misoomaati. Bu'uuraaleen misoomaa baay'ee kaastaniitu karaa bishaan, ibsaa, neetoorkii. Gama tokkoon deebii qabu lammaan deebisee jira. Waan keessa ture waan beektanii isa irraan deebi'u. Gama biraatiin garuu waggaa lamanaarraa asin ture barsiistota yuunivarsiitii kanaan leenjisuudha. Asii saanii dhaabeen saanii gara madda olaanaatti qoqqoodhee bunaa baddaa sana keessatti dhokkee nu dhaala. Karaan isaa dhokkee. Achi teenyee amma uummata baaleetu miidhamaa jira moo Itoophiyaatu miidhamaa jira? Dhugaa dubbachuuf karaa baasuun baalee keessatti nama rakkatu midhaaf midhaan geessu nu gargaara yoo ta'e malee waan nuyi qabu. Garuu misoomaaf tartiibni yoo godhu, misoomaaf qorannaan yoo godhamu, bakka beekumsaa hin godhamnetti, bu'aan isaa sirriitti bakka hin midhaadamnetti, karaa maatii keenyaa, karaa ollaa keenyaa jennee bakka yaadnutti misoomni sun misooma ta'uu hin danda'u. Torba tokkoof hin gammachiisa, achiin diigama. Baalee ijaaruun baalee bu'aa osoo hin ta'in Oromiyaa fayyadaa, Itoophiyaa fayyada. Yoon goona, akkamitti goona, eessaaf inni goona, nu amantanii aangoo nu laattanii jirtu obsaan nu eeguu dha jiru hojii keessatti. Egaa muummicha ministeeraa ta'anii kun hojii tokko guyyaa lamaaf. Jiru tokko keessatti baalee aspaaltii argatti namni jedhee yaadu jiraannan amchuun. Yeroo barbaada, yaadu barbaada, qabeenya keenya adda baasuu barbaada, obsaan eeguun obsuun aadaadha isiniif. Obsaan eegaa nuti mormee bullu. Ammas hin kuuftanii gammaddanii kofaltaniif dirriban qabnu. Obsuu dadhabnaan garuu akkuma barame hojii galee deemnaa jechuudha. Waldii kun keessaa immoo bu'aan akka hin jirre Oromoo caalaa kan beeku jiru. Hin beeku Oromoon waldii kun maal akka ta'e. Asitti baaleetti Oromoon gamtoomee wal eebbisee qabsoo kan jedhame asitti. Gaafa kun gamtoomee tokko ta'e maal akka ta'es beektu. Gaafa bittinnaa'e diigames waan ta'e kan beektu. Bittinnaa nuuf hin tolu, nuuf hin malu. Kanaa dalgalii guyyaa tokkummaa kan jedhu. Aliin irraa raajjifannee jechuudha. Tokkummaa malee injifannoo hin jiru. Irra deddeebinee waa'ee tokkummaa dubbachaa ture hin yaadattu. Kanaaf waa'ee bu'uura misoomaa rakkoo keessan hin beekna. Rakkoon keessan rakkoo keenya obsaan nu eega. Ilaalaa jala ammoo hin dandeetti akka naannoo akka biyyaas waan ta'eef deebisaa deemnaa. Akkaataa kanaan soorataan gaariidha. Dhimma siyaasaa irratti. Gaaffii garaagaraa ka'ee jira. Keessattuu qeerroon mootiin boriin yaada baay'ee kaasee jira. Waa'ee siyaasaa irratti harka caalaa lammaa waan deebisee waan muraasa duubaa kaasee hin darbaanne. Tokkoffaa hidhamtoota. Gaaffii hidhamtoota yeroo haaromsaa kaasnee irratti mari'annee akka mootummaan naannoo Oromiyaa haaromsa booddee jijjiirame akkuma lammaan kaase kumaatamaan kan kenne gaaffii namaan hin eegganne yookiis godhu
gaafii sun gaafii keenya waan ture amma aangoo keenya murteessinee waan goonu gooneera. Isaan immoo hin dhaabbanne isaan. Warri amma ba'ee jaarmiyaa garaagaraa gaggeessan akkamitti ba'an? Eenyutu baase? Akkamitti yaadaa jirtu sirna? Jarraachi ta'anii inni kan adda isaa kenneetu baasise. Akka qoosaa miti kan ta'uu kan danda'e qabsoodhaan ta'e. Isaan hin dhaabbanne. Juutii Suudaanis akkuma isin lallammaan kaas namoonni baay'ee rakkoo guddaa keessa jiru. Ajandaan keenya jalqabaa mootummaa Suudaan wajjin waa'ee misoomaa, waa'ee daangaa, waa'ee nageenyaa dubbachuu keenya biratti, waa'ee lammiilee keenya mariiraa keessa jiran waan tokko namoota taanaan marii biraa gochuu akka hin dandeenye achuma teenyeetu labsii baasee pirezidaantii mootummaa Suudaan. Waaqayyo humna isaa fakkeenya. Labsii inni baase guutummaa kaartuun keessatti ijoollee namoonni Itoophiyaa lammiilee Itoophiyaa jedhaman guyyaa har'aati ka'anii bilisa ba'anii jiru kan jiru. Kun warra jirru qoosaa amma baaleetti maneedhaa jechuun qilintoo maneedhaa jechuun maneedhaa maaliiti? Maneedhaa miti qilintoo? Suuraa kun dhufu moo? Suuraa inni dhiyaatu moo? Inni sunis akkasii miti yeroo isaan ga'u yeroo deemee jarraa dhageessu. Kana maaliif goona hoo jettan waa'ee mirga namummaa ajandaa keenya isa jalqaba waan ta'eef. Waa'ee mirga namummaa namni gaaffii akka kaasu hin barbaadu. Mirgi namummaa kabajamuu qaba. Sirni gadaa kan nu barsiise firaaf miti ormaa qomayyuu hammatechuudha. Diinayyuu fonsuudha. Nama hiruu nama garaafuu nama miidhuudhaan biyyaa keessa ta'u eenyuuhu bu'aa osoo hin danda'amu. Obboleewwan lama waliidhaan taanaan akka aadaa Oromootti gumaan jira. Gumaan haaramuu danda'u. Furmaanni isa malee nama dararuun sirrii miti kan jedhu onni keenya irraa waan amannuuf biyya keessattis naannoottis biyya wallaatti hojjechaa jirra. Achi gaachaa gaafa deemuuf gaaffii keenya jalqaba. Kadhaa birrii miti amma lammii keenya daraamaa jiru guyyaa nurraa rakkisinaaf biyya arabaatti baay'ee ol qabachaa jiru. Biyya arabaatti ijoollee baay'ee rakkoo keessa jiru. Nama akkasii formaata beekuuf fedhii keenya akka ta'e qaama qabsoo keenya akka ta'e akka hubatamuuf. Dimookiraasii bal'isuu kan jiru yaadni keenya jira. Dimookiraasii biyya keessatti bal'isuun waan salphaa miti. Dimookiraasii bal'isuuf eenyummaa keenya isa kana namaatti deebi'uudha. Eenyummaa oromummaatti gaafa deebi'u jaallachuu, tokko ta'uu, wal eebbisuu, wal gorsuu, waliin buluu, mooluu, bakka rakkoo ta'etti immoo wal abaaruu beeku. Oromoon lafaa kee wal abaaru. Dimookiraasiin ni barannaa? Gaafa baalee deemanii kootii uffatanii karabaatan qabanii nama abaarutti qaba. Abaarsi baranaa qaqqabu kan dadhabeef bu'uura qabu. Wal arrabsaa oolu, wal qubachaa oolu, wal cabsaa oolu, wal cabsuudhaan injifannoo argachuu hin danda'amu. Namni dantaa Oromootiif qabsaa'u kamiyyuu jiraannaa nuti dhaggeeffachuuf, hammachuuf, ofitti qabuuf qophaa'a. Yaanni keenya garaagaraa ta'uu danda'a. Kan walirratti dhukaasu, wal arrabsu, wal cabsuun qabu, wal gorsaa, karaa walii agarsiisa, bakka uummanni immoo hin barbaannetti akka uummanni murteessu godhaa deemuudha malee. Qabsoo uummata Oromoo wal arrabsuuf, wal cabsuudhaan fiixaan baasu namni yaadu jiraannaan eessa jiruun geenyu? Maaliif arrabni hojii salphaa? Taa'ee abasuun salphaa keessanii galanii wal cuutu rakkisa. Akkaataa kanaan hanga ammaa injifannoo malee bara dheeraa rakkachaa turre kun akkatti hin fuufneef jaarsolii biyyaa
abbootiin amantaa ijoollee keenya gorsuun qabdu. Taa'uu, yaaduu, dubbisuu irra deddeebi'achaa ture. Qaaliin qabsoofnaan immoo moof qabsoofna malee waggaa 50-40 qabsoof bachaa hin jiraannu jechaa ture miti. Kan qabsoofni moof moo'icha jechuun wanta irra taa'u jechuu miti. Isa miti qabsoof kanaan. Qabsoon laaftii mataa deebisuun, qabsoon dimokiraasii bal'isuun, qabsoon misooma uummata hundaaf walqixa ta'e fiduudha. Kana gochuuf garuu aangoo waan barbaannu isaaf dura qabsoofne jechuudha. Hojiin taa'u kanaadha. Amma waa'ee karaa akka hin yaadne, waa'ee misooma akka hin yaadne, halkanii guyyaa hojii nuu kennuuf, assaayimentii nuu kennuuf, warra rakkata wajjin hin rakkatina. Rakkatina jira wajjiniin nu arrabsuu, nu gorsuu, nu gaafachuu dandeessu ijoollee keessa waan taane. Amma humni keenya dandee hojjechuuf qophii guddaa qabu. Eenyurraa eenyu wajjiru? Ajandaa malee ofuma akkaataa kanaan wal nyaachaa deemu nuuf hin tolu. Warri baatan gadaa, warri mootummaa qabsaa barbaadan bakka diddaman dhaabbatina. Oromoo paartii 23 hin ga'a. Bakka biddeema dhaabbachuun kun barbaachisu. Paartii 23 ijaaraa, uummata mari'adhaa, uummata tiikaa, uummanni nu beekaa akka itti bitatu. Bittinnoofnee tokko tokko irratti soo hojjetu kun ijaaraa dhugnee jirra. Oromoon seenaa keessatti diinaan moomeen beeku. Baandaa Oromoo Masaroon. Keessa galee keessaa moosisa. Seenaa qorataa. Oromoon diinaan moomeen beeku. Bitamaniif diinaa wajjin ta'anii Oromoo dhufutu keessa beeku, afaan beeku, aadaa beeku, karaa beeku Oromoo jechuudha. Ammas kan ta'aa jiru kana waan ta'eef uummannis qeerroonis waan dhageessisan waan laaltan lama sadii yaaduu bara. Nummaa bitannee waa'ee aangoo teeknoo aangoo qabannee irra. Aangoo miti qabsoon kan gaggeeffamu uumma fi tajaajiluuf jiruuf jireenya uummata keenya jijjiiruuf. Kanaaf uummanni keenya kaleessa as ga'uu kan dandeenye waan nu gargaartaniif waan nu wajjin dhaabbataniif. Kallattii gubbaa rabbiin keenya dhageessanii abboomtanii waan hojjettaniif as geenyee jiru. Ammas uummanni keenya waliin dhaabbatee jennaan waan daangeessu tokko iyyuu hin jiru. Maal jechaa ture waa'ee irrattan gola keessa habaan gaaffin golaa Oromoo hin tolu hin malu Oromoo guddaadha bal'aadha waa'ee Afrikaa cimdamuu qabnaan jechaa ture akkas jennaan immoo maal danda'amu. Mani jaalala addaa waan qabu isinitti fakkaate Afrikaa irraa. Gaaffii Afrikaa kaasne Itoophiyaa moona. Gaaffii addunyaa kaasne Afrikaa moona. Gola keessa habaanu moo'uu hin dandeenye akkaataa sanaan halkanii guyyaa hin boonna. Waldee baay'eetu miidhamaa jira. Tooftaa qabsoo jijjiirree moo'uu qabna jennee waggaa lama kan fudhatu. Bulchiisa lama wajjin wal qabsiistanii gaaffii kaastaniif yaa hundi keessan hin beektu as baaleetti dhiisaatii naannoo Finfinneetti waggaa tokko keessatti heektaara 60,000 kan deemsise mootummaan naannoo Oromiyaa. Lafti seeraan ala fudhatamuu hin qabu kan jedhu gaaffii keenya akka ture hagam akka qabsoof ni hin beektu. Qabsoon kun baay'ee hormaataa ture. Namoonni qaqqabatan meeshaas qabu, qarshiis qabu, sodaachisuus danda'u, jaraa wajjiniin mormaa morman qabannee deemsisuu kan dandeenye. Kun maalif jechuun namoonni seerummaan ijaaramanii abbaa qabeenyaa saamutti galan maqaan Oromoo xuraawutti ka'e Oromiyaa keessa habaan hojjechuu hin danda'amu kan jedhu maqaa haaraa nu baatte. Of eeggachuu qabna. Hojiin keenya hundi maqaa sababa deessu waan danda'u. Maqaan al tokko bajeeninaan deeffachuu lakkisaa hin beektisu.
Karena Al-Zirman jerat denda. Hatumar dan Quran jerat denda. Korecha to Quran ada bahasa. Aku jadi kaget. Ino jenah ini dia sih. Left bukain dia. Rumi dan murka atau murka dan mereka Quran ni sebagai suin dendi. Ofin samu kesokan. Ofin Sera kau kisah kisah over negaru, maka angkanya mungkin pada esas ofen kita cuma ye berbagi sah. Garu komido komun angkawa, komido komun senjata kau, jauh nembale asibani, wae bare dubatani enten. Ani kau nanti bayi kau danger. Ani kau itu komun kau timati kau tu nube. Anani jauh dia kau titenia kau danan. Dengan mujahid sembilan tanah, kisah mujahid cum asma robet tujuh tanah, bulu rumah mesti. Anak dan naga lu, nanti cum dia kisah. Kan tuh nih segala mati gengnya. Kan robet tujuh nikah dengan dia, tiap nikah hari ini tahu denda. Gawu moromo, sabubi, arabi, kiron moromo. Ergan bukan. Tokopa. Kala kata murad Isa. Abba kebenya tahu. Asin dua sendiri. Asin ujung cuba bar. Karena mu apa je kisah kita kata. Hoji bar. Dan abu berbar. Kala kata murad harabi fakha kembali hidup. Tok. Lama pak. Gay kesan kapso mudhono kesan tak dewasa. Why merkawanda kan ukam sinuwatana. Gor sin gamata mutana na abodirra. Abodi amantara epin gamata mutana. Ormon kuch asaka ba. Kan duru kan dinagde ucho tu garagara. Wali undun duru. Sabna gara kesan kan duru jara hoganata ba balu naila. Kan sila. Kunci di cincin cera ini semangatam. Amman yang orang yang kuni hundu tak terlete, akasit tinto. Hundi kini tak terlete hundi ini, hundi kini arsa kepalun ini kamu. Ini kani berada madi berum sis kam suan de. Orang ni ada boleh tahu cerang gunan, ini berada macam. Ini berum cerai jual berum sabar jual. Ini kau nara jual kau nara sah kau tak. Kerjasama amma. Nurjir Rawandi, Nurah lagi fakta. Bukan Nurafi, jazul bija borosan gafakta. Abu Jamanta, Ebu gafakta. Orang mungkin ada. Ugaru pecu, Ebu mufgat chala. Itu bukan hingga nafas. Yeru roda itu tidak berwasan ten. Yeru hoji abdani. Kharat abdan kes gini tu cawa. Kalau beras. Kerumoh. Biji kini jombiat, nanun kini jombiat. Hujit aban, milonin jahat atau besar dia, nanun kese jom. Asyik tishan, aci tu korang tak sistem, kau macam sunan des. Ya robar bar. Orso, nuk hujit agen nega farafun, nuk mida, farafun berbar mude. Soal kini bu ya jorah jenru. Orkato kese tu nak kumat mama ni rakyat sabas ni jenru. Why isapan dekatkan? Fida melewatkan nama anda dalam nus. Hingga pada na jangan jua. Gafatta wan jadi mundi gina. Nanti sena jeneral wabu tufan cuyat bota tahu nello. Bota kabaja jalanca. Farsa, hanki nak apa nak? Fungsi seni, goda cahaya tu orang ni. Goda tu, goda kalau ini sahaja suara rasul goda mana? Wan ojek ni cakap seni, kunci hara ojek tu jana. Wan ojek ni, gerak kasih seni. Wan apa muka nak nak benda bakar kereta itu singgar kar semuker jalan seni jenna itu umur boleh ni, cemni jawab ni, fikir seni kalau manggol ni ni aje.
akata kan nuwari duwa fedi faidan mana ke nya gar ndor kan den do oromman wal dage fecho bila bila me wal qursu irradan tiridu bete nya sirri demokrasi dubbate ka de markaba sai ibenta chandamito de grejenna ibenta na protection mohammed bidama demokrasi chukkan sirri kara kasbit abatani zagati ziti ibenta shaniyu yaro hundu marisi ziti amansi ziti made namni baye wala made isakan ukkan se diyu kabunjo mari arake ne ila bidame arake ne wadagachun arake ne akata kara haske ne wanti numa senti mubarba biye kana ifatu ufaja biye kana demokrasi banatu ufaja hala amjer kam ni to umma ni tubneena ethiopia afru wazonte ganfa afrika e bagudda taw dende nafakamna umna kamna kebro kamna ante sammo kamna baranne rawante umma ta gefen tas gabbay gursu ne bisu dandaw kamna kana kabanne bakkabar banne gowan ne yu wal yursu ta gefechu tsarra wali kenu akuma ala kenya baramu daba bare dufukot gammachu gudda gammachu siyadde tsara gammachu gudda tudaga akkorake kabeese seena wajjete makan sani asent dubbata majo san ani seena wajjete makan ko akka bawanam barbaadu biye goota ta kasilu ci wajjin maleechu tsara gudda ala gammachu gudda ala ulfaata